Maalidha ati? An peenteedha. Macaafni keenya qalaa ka jedhu hin jiru, naa lolaa ka jedhu hin jiru, ajjeesi ka jedhu hin jiru tokko illee. Isinuma bira jira wanti jiru. Tamaam Tiraamp peenteedha maaf lolare? Eenyu? Tiraamp peenteedha maaf lolare kun loluu jira Tiraamp peenteedha. Ana. Uff, nu waa'ee namaa hin dubbanne bar. Nu Waa'ee waan waa'ee macaafni nama keenya dubbachaa jedhu. jira waan namaan dubbattu No, waa'ee nama Tiraampi dubbatta. Tiraampi waaqaa miti namaa bar. Tiraampi namaa Maal miti bar. Tiraampi maal akkaataa macaafni paasteroota jedheen bulchaara biyya fi. paasteroota No, no, peenteetiin no. kan eeggadda kana Macaafni eebbisee hin hordoftu maati miidiyaa hin hordofu na fakkaata. Ani baay'ee illee hin hordofu garuu ani hojii hojjedha. So Miidiyaa Tiraampi hordoftu ta'a. Tiraampi Tiraampi no Tiraampi akkaataa macaafni jedhuun hin bulchu akka Nabi Muhammad illee kan jedhan abshu salaam nagaa labsaa jedhan dachii kanarratti. Kanaaf muslimni addunyaa gahe hundatti wagguu waliin dubbatu assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu namaan jedha waliin jedhaatiin deema jechuudha. Kan biraa immoo islaamummaa keessatti fakkeenyaaf amma haadhaaf abbaa kan keessa tola ooluu si ajaja. Aanaa kan kee fira kan kee tola ooluu dirqama qabda. Ollaa kan keetti tola ooluu, haadha manaa kan keetitti, abbaa warraa keetitti tola ooluu dirqama qabda. Dabalataan ammas ammoo ati qabeenya kan kee irraa waa kennatuu dirqama qabda. Si galtee? Kana maleellee ka duuba wagguu safartu, wagguu waa nagaddu, nigdii keessatti dhalarraa uf eeguu dirqama qabda. Dhalarraa akka uf eegnu Islaamummaan nu ajaja. Kanaaf amma Itoophiyaa keessattuu baankii bilisaadha, dhalarraa bilisaa jedhamee beekama. Kan musliimni itti fayyadamu jechuudha. Akka miidhaan hin argamneef, akka namni waa liqeeffatu hin miidhamneef jecha Islaamummaan kanniin kaa'a jechuudha. Walii galatti barsiifni Islaamummaadha isa kana. Kan xiqqeesse sitti hime wanni bal'aadha tamaam. Sagaleen kun jira jamaa. Ani jira sirriitti. Okay. Maal ta'e ree gurbaan hin dhageeffanne moo yaa rabbi? Si hin dhageeffanne moo ati? Inni taphatu jira kun fayyaalessi karaa muuda. Si taphachuu jirta ati na wajjin. Asitti ati nama guddaadhaa Maal mi ati maal taphadha? Natti seenuu osoo hin didee waan isaan wallaale kun irra dhangala'e malee innoo natti seenuu dide. Sitti seenuuf sitti seenuu dhabuudhaa miti ati afaan Oromoo dhageessee jirta siin jedhe malee ani siif galee jira siin hin jenne. Innoo gurra bukkee irra Hayyee tole tole. Ishi galatoomi tole. Uma dhangala'e ofuma haasaa oolte fakkaata waan isaa. Anoo muudii sitti qabachuu fayyadu dhufe. Muudii natti qabatta isa. Maal muudii natti qabatta ani bar wagguu akkana siin jedhu kana nutu muudii sitti qabata malee sababni isaa nuti as si kenneetiin bar kaa kan keetii kana as kennee namoota jala jiru meeqa barsiifna akkasii bar. Nutu muudii sirra qabata wagguu as teenu kana gowwaa mataanii as teenu si fakkaate isa nama 700 800 as jira. Kana barsiisu jirra si galte as si kenneetiin. Namni sirraa baratu maaltu jira? Duudaa kanarraa maaltu barata? Moo haadha koo. Ayyee tole mee yeroo biraa wal arrabsina tole amma nuti arrabaaf jecha as hin jirru goobazii koo. Sati kana amma maal ani mee amma maal jedhee si wal arrabsasa. Nuti Maqaan arrabaaf Waaqayyoo jecha as hin siin jirru haa ijoollee kiristaanaa Uummata nana. ijoollee kiristaanaatti wanni an dhaamu yeroo takka naaf obsi. Nuti arrabaaf jecha as hin teenyu. Wanni wanni nuti live bannee as teenyuuf amantii arrabsuuf yookaan isin arrabsuuf yookaan maal jechuudhaaf miti. Dhugaadha amantiin keessan sirriidha miti jennee ni dubbanna garuu arraba asitti hin fayyadaminaa. Si eegaltee arraba asitti hin fayyadaminaa. Sababni isaa yoo asitti fayyadamtanii nuti ammoo isin arrabsuu hin dandeenyu akka keessanii miti. Sababni isaa nuti waa barsiisuuf as teenya malee isin arrabsuudhaaf miti. Yoo arrabsuu barbaaddan bakka biraa. Ijoollee muslimaa illee arraba hin barreessinaa tamaam haga dandeessaniin akkasidha tole akkam naga jirta joozii Nagaan isiniif haa baay'atu akkam sin siifis haa ta'u akkam nagaadhaati jirtu fayyaadha alhamdulillah akkam nagaadha jirra galata waaqa. Okay amantiin kan kee buna illee ka nagaa haa ta'u intala dhaabaa jirtuun illee nagaa ta'ee jedhiini buna danfisi jedhiin sirritti Ee ayyee ayyee danfuma jira sila. Buna biyyaa san amma tamaam tamaam buna illee dhugdame. Tole akkam nagaa jirtaati? Naguma galata waaqa akkam sin naguma. Maal nutti lallabdame waan nutti lallabuu dhufte wayii jira na fakkaata. Yesuus karaa akka ta'e Yesuus jireenya akka ta'e isa malee karaan gara jireenyaatti geessu akka hin jirre isinitti lallabame. Tole, Yesuus karaa dhaasa. Daqiiqaa 5 naa laattu na lallaba. Qoy mee buna dhugdee lallabda ammaa fi hagunummaan kun hin ga'a. Yesuus karaadha moo? Yesuus karaadha jireenya. Isa malee hin jiru karaan gara jireenyaatti geessu. Hin amantani? Galmi hoo eenyudha? Yesuus karaa erga ta'e galmi eenyu? Galmi jireenya bara baraati. Innuu jireenya hin jenne amma. Wannummaan tokko karaallee ta'e jireenya ta'a moo nagaadha fayyaan? Ee. Maal akkamitti karaa erga ta'e karaan bakka tokko geessa malee asuma deebi'ee ofitti geessa moo akkamii akkami dubbiin? Amma fakkeenyaaf Inni isa amma ati jalqabaati. karaa kun Inni asirra isa yoo deemaa jiraatte isumaan akkana yoo deemaa jalqabdaa jiraatte. Eh? isumaan jalqabdaa isumaan xumurta. Karaadhaa miti kan kun wal dhamaasuudha malee fakkeenyaaf amma ati karaan asiin deema fakkeenya bakka kanarraa kaataa jennu asirra bakka kanarraa kaatee karaan kun asirra deemee akkana deemee deemee asitti dhaabbata hongi galmi isaadhaas. Ati ammoo akka jechaa jirtutti asuma jalqabni isaallee asuma xumurri isaallee jechuu jirta. Karaadhaa miti ka akkas taanaan asuma bakkuma kana jira deemaan jirtu jechuudha. Dubbiin isaa jechi inni barsiise barsiisni isaa karaadha. Ayi Jireenya. akkas jedhi kamaal ati karaadha maanaan jette ati karaa eessa geessa dubbiin isaa eessa nama geessa eenyuun bira geessa galmi isaa. Karaan isaa karaa gara abbaatti geessu, karaa gara jannataatti geessu. Galmi isaa abbaadha moo? Jannata jireenya bara baraati. Jechuun galmi isaadha eessatti mee akkas jedha Yesuus Kiristoos karaa karaa eenyu karaa eessatti geessuu jedhe Yesuus karaa jannata geessuu jedhe moo? Karaa gara abbaatti geessu inni ofuma isaati jireenya waan ta'eef. Ati maa jijjiirtaree waan Yesuus jedhe maaf jijjiirtaati? Maalan jijjiire? Yesuus karaa jannataa geessaa naan jettee baramma. Yesuus ammoo akkas hin jenne an karaa jannataa geessaa hin jenne takka. Karaa jireenyaan geessan jenne? Hin jenne takka Yesuus an karaa jireenyaa geessaa hin jenne Yesuus gara abbaa isin geessaa jedhe malee. Abbaan maali? Abbaan waaqa ka abbaa ka jedhamu sun waaqa uumaa waa hundumaatiin jedhama. Eessa jira? Abbaan keessanuu tokko innis waaqa isa waaqarraatii jedhe Yesuus gara gubbaa ol ilaalee Eessa akkana jira? jedha. Eessa jira? Abbaan abbaan keenya inni waaqarraa eessa jira? Yesuus yeroo lafarra jiru iyyuu ka Yesuus yeroo lafarra jiru sii galtee yeroo lafarra jiru maal jedhe gara waaqaatti ol ilaalee yaa abbaa jedhe jedha yaa abbaa yaa abbaa jedhee gara waaqaatti akkanatti ol ilaalaa ture jedhe. Nagarree ati suuraa isaadha ka maxxansanii jiran san Yesuus kun waaqa akkanatti ta'uu ol isaatti qabee akkanatti ol amantaa? ilaala. Yesuus waaqa ta'uu isaatti amantu moo amantan? Osoo waaqa ta'e maaliif kadhata isaa? Maaliif waan biraa kadhata Yesuus? Okay. Caqasa macaafa qulqulluu keessa jiru amantu? Inni an jedhe kun sirriidha miti moo Yesuus eega waaqa ta'e maaliif kadhata? Namni kadhattu namni waa kadhatu akkamitti waa kadhata? Waaqni uf danda'aadha akkamitti waa kadhatee namaaf waa godha? Hin kadhata Yesuus waan hunda hin kadhata Yesuus waan hundumaa hin kadhadhaa jedha. Yesuus hin kadhadha yaa abbaa sin kadhadhaa jedha. Si agarsiisutti an deemaan amma sababa inni kadhateefis waaqummaa isaas. Ayyee taadha sababa inni kadhateef naa himi ati ammoo ani achi boodaan laallaami. Yesuus nama guutuu waaqa guutuu. Guutuun lama akkamitti yaa goobazii ko. Wanni guute tokko bar wanni dabalata hin qabu bar. Aayilaandii tokko bishaan yoo itti guutte achi boodaan bar guutuudha kalas wanti dabaluu hin danda'amu. Kontekstii kiyya na xumursiiska akkamitti wanti lama Hin jiru guutuu ta'a kan kuni bar jechuun. waan hin jirre bar waan sammuu keessa hin jirre waan addunyaa keessa hin jirre waan tokko guutuu hin baranne moo waan hin baranne keemistirii hin baranne moo ati fiiziksii fa'aa hin baranne isaa bishaan yoo qaaruuraatti yookaan ammoo aayilaandii tokkotti yoo guuttee keesse yoo ati zeetii itti dabalte bishaan ni ba'a. Bishaan bahee zeetiin bakka san qubataa jechuudha. Inni irrataa jechuudha si galtee. Saayinsii sanaan fudhachuun hin danda'amu kaasa kana. Saayinsii kamiin fudhattaree kun hin jiru waan sammuu keessa jirullee miti waan dachii keessa jirullee miti kun hin jiru. Amma fudhachuu dandeessaa dhiisuu dandeessaa kontekstii kiyya na gaafadhu akkamitti akkana ta'e jettee na gaafattu. Okay waan inni kadhateef naa himi ayyee tole si dhageeffadha. Nama guutuu kan inni ta'eef waaqa guutuu akkamitti ta'e nama guutuu akkamitti ta'e kan akkas jedhu illee jira hin jiru ka jiru. Falmii hin jaalladhu marii nan jaalladha. Dhaggeeffachuu jira ati dubbattu moo? Falmii hin jaalladhu marii hin jaalladhaan jedhe olii galla. Yaa ilaahi yaa rabbi. Si eegu jira mi ani ati ammoo waan biraa haasoftamoo si? Amma kan mari'annu yoo ta'e olii galla jedheen hin mari'anna yoo ta'e hin mari'anna. Marii jechuun immoo Itti seennee jirraa ati duuba deebitee gaafattamu ati. Ayi. Itti keenya. Kan mari'annu yoo ta'e giddu galeessummaa keenya maalirratti akka mari'annu, maalirra akka kaawwannu, maalirratti akka walii gallu, ragaa nuyi fudhannu maalirraa akka ta'u Inni mucaa kanaadha maalidha saa jamaa? Eshi. Yesus nama guutuu kan inni jedhameefi nama foonirraa waan dhalateef. Utuu nama foonirraa foon uffatee hin dhalatiin fuuldura garuu bifa waaqummaa isaatiin akka ture. Macaafni qulqulluun Foon foon nuti jette foon quufneeti nu jibbisiisu jira jise. Ragaa nutti ba'a. Oye, itti fufi mee ajjeetanii dhagaa. Ofii foon uffannee jirra, sanimmaa akkamiin foon quufnaayyuu. Waaqa guutuu kan isa jechisiise Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 yookaan lakkoofsa 2 irratti godhattee dubbiste, sagalichi jalqabumaa jalqabee waan hundumaa dura ture jedha. Sagalichi ofuma isaatii Waaqa ture jedha. Sagalichi ofuma isaatii maal turedha? Waaqa ture jedha. Sagalichi Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Akkam goggoote isaati. Akkasi amma ati maal waan kadhaadha maal ol qabatanis eegu jira bara waan kadhaa san naaf ibse. Waa'ee karaa si ibsu. Kadhaa kadhaa akkamitti kadhateree, maaliif kadhataa siin jedhe. Waa hundumaa Yesuus Waaqayyoon kadhachaa ture. Yaa Abbaa, yeroo hundumaa akka na dhageessuun beekaa hin beektaa jedha. Yeroo hundumaa gaara ejersaa Namummaa irratti isaa bahee waa. fooniitiin, namummaa isaa fooniitiin, namummaa isaa fooniitiin Waaqayyoodhaan kadhate. Mee naa kenni bakka akkas jedhu sana. Bakka amma akka jette kana jedhu kana, mee macaafa irraa naa kenni, namummaa fooniitiin kadhate kan jedhu. Aha, fooni bar nama nama foonidha bar innaa kadhatu san. Ati gimmitiin haasofta moo ati ragaadhaan haasofta? Macaafa irraa sii kenna Gimmitii hin jenne. Tayyib, naa kenni ka Gimmitii macaafa irraa. Nama fooniin kadhate kan jedhu naa kenni ka. Nama foon nama foon namummaa fooniitiin kadhate kan jedhu. Sagalichi foon uffate sun Yesus Kiristoos akka ta'e hin amanta moo hin amantu jedheen ture bara. Ati ragaadhaan haasofta moo gimmitiidhaan dhiibu jirta ati? Si dhageeffadhee Miti. Gimmitii miti. Sagalichi Yesus Kiristoos sagalichi Yesus Kiristoos hin ta'uusaa ni amanta moo hin amantu? Abboo, waan sagalee natti himte, waan hedduu natti himte, nama guutu, Waaqa guutu jettee waa hedduu ibsuudhaaf yaalte, si dhageeffachaa ture. Ani bakki barbaadu bakka si gaafadhe san maal siin jedheen? Kadhaa akkamitti kadhachaa ture? Eegaa inni Waaqa ta'e akkamitti kadhachaa ture siin jedhe. Isa kana naa Namummaa isaa deebise. fooniitiin, namummaa isaa fooniitiin kadhate. Macaafa irraa naa kenni, namummaa fooniitiin kadhate ka jedhu. Aha, fooni bar innaa kadhatu, innaa fannifamu koo, innaa fannoo irra taa'ee harka namaatti reebame, harka namaatti garafame sana akkoo fooni be. Kun ragaa maal barbaachisa? Waaqa guutuu jettee nu kam inni ree kanuma inni isuma kana yoo taate. Kan kadhate malee Waaqa kan guutuu biraa kan Yesuus biraatu jira moo Yesuus lamatu jira moo? Inni kadhate kan biraa, tayyib, kan kadhate namummaa nama jette. Kan biraa hoo, Yesuus kan biraatu jira moo lammaffaatu jira moo bakka biraa? Isa kadhate san malee kan biraatu jira moo Yesuus? Yesuus namummaa isaa fooniitiin kadhate. Tayyib, Yesuus kan biraa kamtu jira ree Yesuus kadhate san malee? Tokkuma jira Yesuus. Eega jiraate inni sun kadhate, ka tokkichi sun kadhate kun. Lammaffaa jira Waaqayyo moo abbaa Yesuus isaa kan kadhate. kadhate? Waaqayyo abbaa isaa kadhate. Tayyib, kan kadhate kana malee Yesuus kan biraatu jira moo? Lakki. Tayyib, inni kun kadhate, tayyib, inni kun kadhate, kadhataa namuu Waaqaa miti. Kan biraa Yesuus yoo jiraate eessaan hafi daraati namummaa foonii jette. Tayyib, foonii jedhii waan barbaade jedhi, Yesuus isuma kana kadhate, afaaniin fayyadame, arraba fayyadamee kadhate. Yesuus isuma kana tokkichuma kana jira. Yesuus sun kadhate, kadhachaa ture. Kadhachaa ture Yesuus yeroo hundumaa kadhata, akka Maarkos Luukaas boqonnaa 22 irratti akkuma amala isaa gaara ejersaa irratti ba'ee kadhatee jedha. Akkuma amala isaa jechuun yeroo hundumaa Maarkos boqonnaa Luukaas boqonnaa 6 lakkoofsa 12 irratti gaara ejersaa irratti, gaara irratti ol ba'ee Yesuus Kiristoos halkan guutuu Waaqayyoon kadhachaa bulee jedha. Isa kadhate malee kan biraan jiru Yesuus. Nama ta'ee foon uffatee biyya lafaarra waan jiruuf, nama guutuu ta'ee waan jiruuf, akkuma koof akka kee har'aa kana ta'aati sanatti abbaa isaa isa waaqarra jiru kadhachaa ture. Sirriidhuma, yeroo hundumaa kadhachaa ture. Tayyib, Yesuus kan biraatu jira kan kadhate kana malee? Lakki. Eega Yesuus hin kan biraa jiraanne jira kan inni jedhu. kun, eega Yesuus tokkichuma taate, inni kan isuma kadhate kana erga taate, inni tokkichi kun kadhate. Wanni inni waan waan hin qabne kadhatu jira. Inni kun waaqa miti. Kan kadhatu waaqa miti. Waaqni waan kadhatu. Waaqni humna isaa oliidha kan kadhatu hin qabu. Waaqni tokkichuma. Waaqni lama hin jiru. Waaqni tokkichi sun uf danda'aadha. Waa hundi danda'aadha. Waa hunda beekaadha. Waa hunda jaalala ofiitiin hojjeta. Malee hin kadhatu. Waaqni hin kadhatu. Waaqni kadhatu hin jiru. Si galtee waaqni hin kadhatama malee hin kadhatu. Yesuus kadhachaa ture. Waaqayyoon kadhachaa ture jedha. Yesuus tokkichuma. Inni kun kadhatu jira. Ati akkam gooteeti Yesuusiin Waaqa gootere duuba? Inni kun kadhatu jira kunoo. Yesuus Namni ani abbaa keessaa abbaanis ana keessaa anaan yoo ta'e malee eenyullee gara abbaa dhaquu hin danda'u abbaas beekuu hin danda'u jedhe. Maal waan beekuudha karaa Yesuusiin beekuun bara abbaan hin beekamu yoom siin jedhe ani nutillee hin beekna isa kana. Ati karaa na barsiiftee jirtaa jedhame Yesuus iyyuu. Waaqayyotu isa barsiise. Karaa kan kee na agarsiifte na barsiiftee jirtaa jedha bara Yesuus iyyuu. Afaan Inni adda kan addaa biraan dubbatamee. mootummaan wa- nam waaqayyummaa namummaa Yesuus Kiristoos keessa jira jedha macaafni qulqulluun. Okay. Mee yeroo takka ka duraa sani ka duraa sani. Abbaan na keessa jira anis isa abbaa keessa jira ka jette sani. Eshi. Okay. Abbaan Yesuus hin keessa jira isaa? An abbaa keessa, abbaan ana keessa jedhee. Tole. Akkamitti wal keessa seene? Fakkeenya tokkichuma tokko keessa seena malee sila lama wal keessa hin seenu. Akkami maal isaatiin wal keessa jiran? Maaliin wal keessa jiran? Si deebisitu sheekota si sheekii Kaasim awwal moo Obsi obsi yeroo takka. Joker obsi obsi ka Joker jettu kun. Maaliin wal keessa jiran Joozii? Asamma fakkeenyaaf nama takka lubbuun foonni hafuurri bakka tokkicha jiru. Jiranii reedu? Lubbuun kan kee dhiigni kan kee artikilii mataa isaa danda'e foonni kan kee akkan hafuurri lubbuun akka kana. Jarri kun gargar ba'anii jiraachuu hin danda'an. Jarri kun yoo gargar ba'an awwaleen hin jiru. Keessa jiranii siin jedhe qaamumaa wal keessa jiran isaa waluma keessa seenanii jiran moo? Isaan waaqummaadhaan tokko. Yaa abboo waaqummaan tokkoof minaa minaa miti kasi gaafadheen. Wal keessa jiran naan jette ati macaafarraa dubbiste wal keessa jiran jechuun maal jechuudha siin jedhe maaliin wal keessa jiran? Abbaan dhufee ufumaa isaatii abbaan dhufeetiin keessa jira moo? Waaqayyummaadhaan waaqayyummaadhaan wal keessa jiru. Akkam waaqayyummaa jechuun maal jechuudha? Waaqayyummaa wal keessa jira. Abbaan waaqayyummaa ofii isaatii qaba gubbaa jira. Abbaan Yesuus Kiristoosii abbaan keessanuu tokko innis isa waaqarraatii jedhe. Yesuus gara macaafni qulqulluun Waaqayyummaan gara Yesuus waaqayyummaan abbaa waaqayyummaan abbaa waaqayyummaan abbaa inni samiirra jiru sun Yesuus Kiristoos keessas jira namummaa isaa keessas. Namummaa keessa jira. Maal taate nagaa qabdaati. Maali waaqayyummaan bakka walii gadi deema. Ammoo waaqayyummaatti jettu kun kootii wayii si fakkaata moo qilleensa wayii sitti fakkaata? Waaqummaa wanti ati jettuun kun amala bara amala waaqaati malee waaqayyummaan bara kootiidhaa miti yookaan uffata wayiitii miti barka biraan ittiin uffisaa akkasii deema. Laa sirriidhaa miti. Akkasiin jedhe tayyib. Eega abbaan Yesuusiin keessa jiraate. Eega Yesuus abbaa keessa jiraate. Yesuus Kiristoos ani gara abbaa kootiif abbaa keessanitti gara Waaqayyo kootiif Waaqayyo keessanitti ol nan ba'amaa jedhe. Maaliif ol ba'a? Eega as keessa jiraate kun asuma jira silaa. Foon uffatee ture yeroo sana waan ta'eef namummaa isaa foonii sana keessaati namummaa Abbaan asuma keessa jira foonuma kana keessa jira naan jenne amma kan ta'e qaba kana keessatti. Abbaan foonuma kana keessa jira naan jenne ati. Ee? Tayyib Yesuus gara gubbaatti ani gara abbaa koof abbaa keessan ol nan ba'a jedha hoo. Garam ol ba'a kun as jira abbaan. Gara iddoo gara iddoo isaa iddoo ture sanatti abbaa isaa biratti ol ba'a. Abbaan as Namummaa jira isaa hin jenne foonii tam keessa. abbaan as jira qaama isaa keessa jira naan hin jenne tam. Bakka hundumaa jira bakka hundumaa jira abbaan. Bakka hundumaatti yeroo tokkichatti Yeroo tokkichatti bakka hundumaatti argamuu danda'a. Akkas taanaan si keessa illee jira kaa atillee waaqa taate. Yesuus si keessa illee jira si keessa illee jira. Atillee waaqa kaa akkas taanaan Yesuus wal qixxoofte. Bakka hunda jira taanaan Yesuus bakka hundaan wal qixa. Fakkeenyaaf amma Yesuus bakka hunda jira taanaan abbaan eewa yeroo takka. Yesuus bakka hunda jira taanaan si keessa illee jira. Jooker kana keessa illee jira. Yesuus keessa illee jira. Barattoota Yesuus keessa illee jira. Akkas taanaan hundumtuu hatta akkas jechaa jirtutti mana keessa illee jira ala keessa illee jira. Waa hunda keessa bineensi keessa jira, leenca keessa jira, qeerransa keessa jira. Gaafa san addunyaan kun guutuu waaqa ta'a jechuudha akka jetti kanatti. Akkas miti, akkas miti. Warra waaqayyummaa Yesuus Kiristoositti amanan Fayyisuu Yesuus Kiristoositti warra Mucaan amma duratti Yesuus hin keessa jira naan jedhe, amma immoo waa hunda keessa jira naan jedhe. Ati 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 dhiismeeti, dubbiin kan kee qulqulluu wal keessa na dhalaayite. Dhaggeeffadhu. Ayyee, dubbadhu. Dhaggeeffadhu. Warra isatti amanan jireenya ta'uusaa, karaa gara abbaatti geessu ta'uusaa, nuuf jedhee lafa kanarra dhufee dhiphachuusaa, fannifamuu isaa, cubbuu keenya nurraa balleessuuf rakkachuu isaa warra beekan, warra itti amanan hundumaa keessa jira. Warra isa fudhatan hundumaa keessa jira. Inni waaqa ta'e kaasillee hawaa keessanii kiristaanotatti himadhu. Maal si rakkise? Maal godhu waaqessaa ol ta'e? Maal taate isaa Joozii ati? Maal ati ati himadhu, namatti himadhu, keessa jira erga jetteeti kiristaanotatti himi. Waan waaqessan dhabanii bira taa'u jirani, namni hedduu waan waaqessu taa'ee dhaabee bira taa'u jira, asii waaqessanii kunoo. Yesuus hin qixaati. Si keessa illee jira eega taate. Abbaan na keessa jira jechuun akka ati jette kanatti miti kan hiikamu, yaa gobazi koo. Abbaan na keessa jira jechuun jaalalaan hiikama. Isa kana ammoo ergaa Yohaannis 1ffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 15 irra dhaqiitti ilaali. Waaqayyo jaalala. Namni jaalalatti qabamee jiraatu hundumtuu abba Waaqayyo abbaa Waaqayyo isa keessa jiraata, innis Waaqayyo keessa jiraataa jedha. Si galtee? Waaqayyo keessa jiraatu jechuun, Waaqayyo si keessa jiraatu jechuun, ati jaalalli isaadha si keessa jiraatu, atillee isa jaalattu jechuudha malee, jaalala isaatiin qabamuudha malee, Waaqayyo dhufeeti nama keessa seenaa miti. Waa Rabbiin abbaan sun dhufee nama keessa seenaa miti. Yesuusiin keessa illee hin seenne abbaan. Si keessa illee hin jiru abbaan, ufii isaati dhufee si keessa hin jiru. Abbaa ati qaama bara ati waan baachuu dandeessuudhaa miti. Sirriidhaa Ayyee miti baga akka? Beekte kana. Quraan irraa gaaffiin qabuun qaba astii qo'i naa ibsitaan. Isa san gaafadhu amma kanaati kan kee kana geessineeti. Quraanni eessaa argame? Eessaa argame Quraan? Eessaa argame? Eessaa argame jechuun maal jechuudha? Ma waan argame jenne moo eessaa argame akkami jette ree? Nama barreesse moo akkami? Elaa, dubbiidha. Dubbii Rabbiiti. Dubbii Rabbiitu Nabi Muhammaditti dhufe, Nabi Muhammad ammoo uummatatti geesse. Nabii Muhammad kana fuuldura amantii Musliimaa kan jedhamu jira? Ee, ni jira. Ee, maal hin jira? Ee, sirriitti jira. Maaf hin jirre maal? Muslimummaa kana Amantii Musliimaatu jira. Amantiin biraatu hin jiru. Amantiin biraa, amantiin sirriitu hin jiru kan Rabbiin itti ajaje. Nabiyyoonni hundi isaaniitu iyyuu Muslima. Muhammadin alatti Islaamummaa malee karaan hin jiru, jireenyi hin jiru, jannati hin jiru jedhee kan lallabe nabiyoota keessaasti eenyu jira? Sti maqaa isaanii natti himuu dandeessa? Himuu danda'ama, nabiyyoota hundumaadha. Fakkeenyaaf amma nabiyyoota yoo fudhatteetiin jette, nabiyyoota keessaa jechuudha, Nabi Allah Ibrahim alayhi salaam Muslima akka ta'e Qur'aanni suuraa sadaffaa ayata 68, 67 irratti dubbata. Museen illeen Muslima ta'a, yoo Muslima taatan jedheetiin kan dubbate suuraa 10ffaa ayata 80, 82 irra jira. Nuuh illeen Muslima akka ta'e suuraa 10ffaa ayata 72 irra jira. Ammas ammoo suuraa 12ffaa xumura irratti illee Yoosef Muslima akka ta'e ni dubbata. Suuraa lammaffaa ayata 127 irra yoo dubbisteetiin jette, Abrahaamii fi Ismaa'iilis Muslima akka ta'an, achi gasiiqee ammoo Yaaqoobii fi Ishaaq, ilmaan Ishaaqilleen guutuu isaanii Muslima akka ta'an, akka Islaamummaatti isaan ajajamii jiraniin dubbata. Kanaafuu Islaamummaan isa kana. Inumaa'uu bira dabree Islaamummaan Rabbiin biratti jechuudha, suuraa shanaffaa ayata 3 irratti, amantiin Islaamummaadhaa kana ani amantii akka godhattanii isinii jaaladhee jira jedha. Ammas ammoo suuraa sadaffaa ayata 19 irratti si galtee, amantiin Allah biratti, Rabbiin biratti jalqabumarraa jalqabee jechuudha. Rabbiin biratti amantiinuu guutumattuu Islaamummaadha jedha. Kanaafuu amantiin Islaamummaadha isa kana. Nabiyyoon hundumtuuyyuu kanumatti yaaman. Islaamummaan isa kana. Islaamummaa Islaamummaa jechuun afaan Oromoodhaan maal jechuudha? Ee, gaafii gaariidha. Islaamummaa jechuun jecha afaan Arabifaati. Hiikni isaadha fedha kan kee dhiiftee fedha Rabbiitiif buluu jechuun. Waan inni karaa nabiyyootaatiin dabarseen buluu jechuuma kanuma. Hiikni isaadha waan inni karaa nabiyyootaatiin dubbate ittiin bulu jechuudha. Fakkeenyaaf amma nuti akka Islaamummaatti, akka Muslimaatti, warri Musee wajjin jiran, warri isaaf tole jedhan hundi isaan Muslima jennaan. Warri Yesuusiin tole jedhan Muslima jennaan. Hawaariyyoota Muslima jennee yaamna. Quraana keessa suuraa sadaffaa ayata 50, ayata 52ffaa irratti hin dubbata. Muslima akka isaan ta'an, akka hawaariyyoonni barattoonni Yesuus Kiristoos, Iisaa jedhama Quraana keessatti, akka barattoonni isaadhaa hawaariyyoonni Muslima ta'an ni dubbata jechuudha. Si galtee? Kanaafuu Islaama jechuun Islaamummaadhaa fi Muslimummaan hiikni isaa tokko? Muslima jechuun namaan jedhama. Muslima jechuun fakkeenyaaf amma akka jagnummaa fi jagna akka jedhamu kana. Jagnummaan waan si keessa jiru saniidha. Islaamummaan illee akkasi. Tole jedhamu tole Rabbiif tole jechuu jechuudha. Jagna jechuun ammoo isa tole jedhu isa isa jagnoomu jechuu isa namaan jedhama. Islaam jechuun waan ati ittiin waan ati hojjettu san Rabbiif tole jechuu fedha Rabbiidha dalaguudha. Muslim jechuun ammoo nama tole jedhu saniin jedhama namaan jedhama. Nama fakkeenya an muslima jedhama. Amantiin an godhu hojiin an hojjedhu ammoo Islaam jedhama. Sii galtee akka jagnummaa jagna jennu kana siin jechuudha. Okay. Amma abboommota kara Musee bu'an sana ni fudhataa Musliim? Abboommota jechuun seera Museedhaa guututti yoo fudhatte seerri Museedhaa 600 wayi. Abboommoti san keessa ammoo abboota 10. Abboomonni 10 irra abboomonni 10 suni hundumtu Quraana keessa jiranii. Ka san keessaa ammoo xiqqoo isiidhaa kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala laaffiseetiin jedhe yookaan ka shaareetiin jedhe waa'ee Sanbataa qofa. Sanbanni ammoo akka shaaramu Yesuus illee dubbateetiin jira. Dabalataan ammas ammoo Sanbata Rabbiin subhaanahu wa ta'aala shaareetiin jira. Sana ammoo suuraa 16ffaa irratti Rabbiin xumura irratti warra daanga dabraniif duurama Sanbanni kan kaa'ame warra daanga dabraniif jedhee dubbatee jira. Isaan qormaatuudhaaf jecha isaaniif kaa'ame. Saniin ala ammoo abboommiin kuuwwan ammoo akkuma jirutti ni jira. Ajajni sunnii hundi isaatuu Qur'aana keessa ni jira jechuudha. Kaan ammoo seera Muuseetiin kuun kaawwa seera Muusee kaawwaniin wal qabateeti. Seerri Muuseedha kan kenname saba Israa'eliif kenname. Oromoof hin kennamne. Yookaan saba biraattiif illee hin kennamne. Yeroo sanitti sabni Israa'el mata jabeeyyii waan ta'aniif jecha Muuseen seera kana Rabbiin seera Rabbii itti kennee Akka macaafaatti isa 600 wayi siin jedhe malee ani akka walii galaatti nuti tawraat jennan seera jennaan. Seera Rabbiin itti kenne san wanni Rabbiin itti kenneef haa isaan ittiin bulaniif. Mataa jabaatanii jennaan Rabbiin seera san itti kenne. Sii galtee? Seera san Muuseen gaafa kennu akka macaafaatitti illee yoo fudhatte saba Israa'el Kanaafuu gosa 12n yeroo seera takka tana Museetti qofa kenname geeffadha. sana hin fudhattu. Tanuma qofa geeffadha. Tana Seera qofa Museetti geeffadha. kenname sana hin fudhattu. Yeroo takka qofa geeffadha. Tana qofa geeffadha. Seera Museedhaa san Muuseen gaafa ummatatti kennu saba biraa tokkollee hin yaamne Muuseen. Saba Israa'el qofa maanguddoota 12 gosa 12n irraa fileeti yaamee seera kana jabeessaa qabaa jedhee qixaaxa isaa wajjin waa hunda wajjin itti himee jechuudha. Seerri Museedhaa waan saba biraatiin wal qabatuudhaa miti. Yeroo saniif ummata saniif kennameedha. Nabi Muhammad ammoo alayhi salaatu wassalaam erga dhufanii Rabbiin seera haarawa, seera haarawa, gorsa haarawa, Qur'aana jennuun kana jechuudha. Seera duraallee kan mirkaneessu, seera fuulduraallee kan addunyaa kanaallee wajjin deemuu danda'u, kan saba hundumaa of jalatti hammachuu danda'u, seera haarawa Rabbiin fideetiin dubbatee, dubbiin isaa kun kunoo addunyaa keessa facaatee jirti. Qur'aana kan jedhamu kana jechuudha. Seerri kun seera hundumaaf tolu, ka saba hundaaf tolu, ka zamana hundaaf tolu, ka yeroon isaadhaa Okay. isa, isa daangessuu hin dandeenye, ka bakki isa daangessuu hin dandeenye seera kana Rabbiin nuu fide, seera duraallee guututti osoo hin diigin fooyyessee. Waan Rabbiin jaalatu hunda himee kan dhufe jechuudha akkas. Itti kenname Israa'eloota qofaadhaaf kenname erga ta'e seerri Muhammaditti kenname sun immoo Araboota qofaaf kenname ta'a. Illaa Araboota qofaaf hin kennamne Qur'aana keessatti Akkas suuraa taanaan 25ffaa inni Israa'eloota irratti qofaaf hin kennamne ta'a. Inni Museetti kennames Israa'eloota qofaaf hin kennamne kaa akkana yoo ta'e immoo. Tamam. Ragaa wajjin haasofna kun miiraan haasofna. Ayi ragaadhaan haasofna chiggir eldenus. Tayyib ragaadhaan haasofne akka suuta suutaan qaba. An amma akka siin jedhe ani seerri Museedha akka Israa'eliif kenname dura sitti hime ani ragaadhaan sitti dubbadhe isa kana dhayxee ati seera keessa deebii ilaaluu dandeesse seera keessa deebii keessatti boqonna 31 irratti Museen saba Israa'el walitti qabee Nama 12, maanguddoo 12, gosa 12 irraa filatee itti himeetiin biraa deeme. Sii galtee? Luboonni, lubni kan ta'uu qabu eenyurraa akka ta'e, mootummaan kan ta'uu qabu eenyurraa akka ta'e macaafatu lafa kaa'a. Sii galtee? Seerri Museedhaa kan qabatu saba Israa'el qofa. Museen saba biraadhaatti tokkochatti tokkichattuu achi deemeetiin seerri kun isin ilaallata jedhee hin beeku. Saba biraallee takka wajjiin wanna godhee hin beeku. Sii galtee? Achii as illee akkasuma. Haga ammaatittuu seerri Museedhaa sanitti hojjanna warri jedhanitti yaadan isa kanaadha. Kan biraa immoo Qur'aana yoo fudhatte ammoo Qur'aanni suuraa 25ffaa ayat 1 irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala guddate. Inni gabricha isaa irratti kitaaba buuse akka aalama guutuudhaaf Si galtee akka aalama guutuudhaaf akeekkachiisaa ta'uufii jedha. Si galtee? Sii galaami Joozi as jirtaa sa? Joozi as jirtaa? Gabaabsa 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 kaa sheekota. Gabbuu ta'uu jallisee afaan cufattee teesse. Tayyib. Ayyo Joozi akkasiidha. Akkasi Qur'aana keessatti akkas jedhee dubbata. Lammaffaadha waan siin jedhame. Gaaffiin qaba amma qaba. Ishi xumurre kana. Tole. Seera kara Museetti kenname sana Museen illee Musliima ta'e Islaama ture jettee jirta. Islaalummaa Islaamummaa lallabaa ture jettee jirta. Seerota kurnan Museetti kenname sana illee ni beekna. Quraanarra jira guutummaa isaa jettee jirta. Seerota Museetti kennaman sana keessatti hin ajjeesiin kan jedhu jira. Quraanni keessan immoo faallaa kanaa akka ajjeesan ajaja. Seera Quraana keessatti illee hin ajjeesinuma jedha. Lubbuu lubbuu haa kabajamtuu taate haqaan maletti. Suuraa lakkoofsa 191 ta'e dhaqee dubbisi. Ye tole isa san sii dubbisaati. Jalqaba irratti mee waan kana dhageeffadhu waan an jedhe kana. Tamaam. Waan jedhe jalqaba irratti Qur'aanni kan dubbatu lubbuu namaadha seeraan maletti haqaan maletti lubbuu baasuun dhowwamadha Islaamummaa keessatti. Kana Qur'aanni bakka hedduu dubbata isa san baatee si mul'isuu danda'a. Ka amma ati jette tana ammoo dhaqeetiin si dubbisa mee. Ka ati jette san. Tole? Joozi? Dhaqi dhaqi. Okay. Tamam. Aayata tokko akka sirriitti hubannuuf aayata tokko qofa duuba deebinee yoo dubbifne si hayyamamta? Aayatuma takka qofa. Lakkoofsa 91 irra kan jiru sana guutummaa isaan dubbisi rakkoon hin jiru. Context isaallee naa ibsuu dandeessa haga si danda'ame yoon fudhadhe nan fudhadha yoon fudhachuu dhabaadhe nan dhiisa inni rakkoon. طيب تمام تمام. 90 irraa kaaseetiin si dubbisa akka sirriitti hubattuuf akka wanni wanni kun wal qaba wal qabataadha waan ta'eef jecha. Tamam? Tole? Dubbisi. Dubbisi. Yaa tole. 90 irraa kaasee dubbisa tamam. Maal jedha? Karaa Rabbii keessatti warra isiniin lolaniin lola. Sagaleen eenyu bira jamaa? Sagaleen eenyu bira? Sagalee qabaa kaa nama bukkee sagaleen jira hundumtuu mootummaa hin qabanne moo. Sagaleen eenyu bira jamaa? Nama hundaa cufaadha. Tamam tamam. Joozii bira na fakkaata. Isuma bira natti fakkaata. Hayyee tole tole. Akkana jedha Joozii sirriitti dhageeffadhu. Kamidha kun waan keessa gad dabalee jira moo wanti sagalee namni wayiiti jira? Tamam. Akkana jedha tole. Abdii bira jedhaasa. Abdii bira ta'uun oolu. Hin beeku. Tamam tamam. Tole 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 tole. Esh. Tole akkana jedha sirriitti ilaali. Karaa Rabbii keessattis warra isiniin lolaniin lola. Quraani kan jedhu isa kanaadha. Warra isiniin lolaniin lola. Nama siin loleen loliidha. Dhugaadha. Eega sani hoo daangaas hin dabrina. Daangaas hin dabrina. Rabbiin warra daangaa dabran hin jaalatu jedha. Si galtee warra isiniin lolaniin lola daangaa hin dabrina jechuun maal jechuudha? Warra isiniin hin lolle lafaa kaatanii lolina jechuudha. Bira hin dabarsin achi bira. Achuma biratti dhaabbadhaa. Warra isiniin lolaniin lola. Eega sani hoo lakkoofsa 120 191 irratti warra isiniin lolan warra isiniin lolan qoy sitti mul'isuu mee banee sitti mul'isuu? Rakkoon hin jiru dubbadhu dubbadhu awwaal. Hayyee tole hayyee tole yoo amanuu baatte jechuu kooti yoo amanuu baatte jechuu kooti. Amma lakkoofsa 90 kanarra deebi'i. Qoy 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 sii dubbisa hayyee tole. Lakkoofsa 90 ammaa kanarra deebi'i argisiisi. Hayyee tole. Akkana jedha inni kun 190ni karaa Rabbii keessattis warra isiniin lolaniin lolaa. Nama isiniin lole lola warra isiniin lolaniin. Daangaas hin dabrinaa. Rabbiin warra daangaa dabran hin jaalatu. Takka. Eega sani hoo 191 warra isiniin lolan Asuma dhaabbadhu asuma dhaabbadhu. si galtee qoy Asuma namaa dhaabbadhu. dhaabbadha 191 reefu dubbisu jira. Ni dabartaa rakkoon hin jiru achitti illee ni dabartaan. Dubbifnee geessina akka maaliif jarjartare? Ayyee ayyee xumurii ishoo feete. Hayyee hayyee tole. Warra isiniin lolan bakkuma isaan argitanitti isaan ajjeesaa. Warra isiniin lolan san. Iddoo isaan isin isin baasan irraas isin isaan baasa. Laal isaan jarri sun biyyaa baasanii jiran. Biyyaa baafnaan bakka san irraa isaan baasa. Shirkiitu ajjeechaa caalaa hamaadha. Masjid al-Haraam biratti yeroo isaan isa keessatti isin waraanan malee isin isaan hin waraanina. Masjid al-Haraam mana kabajamaa san keessa yoo ta'e yoo isaan isin waraanan malee isaan hin waraanina. Yoo isaan isin waraanan isinis isaan ajjeesaa. Galanni kaafiroota akkanuma ta'a. Lakkoofsa 192. Yoo isaan waraana dhaabanii amantii seenan Rabbiin akkaan mararfataa rahmata godhaadha jedha. Maal maaf ariifattare yoo waraana dhaabanii kalas dhiisaniitiin jedhanii rakkoon qabu jedheetiin dubbata. Tole. Isa kana irratti amma warra isiniin lolan lolaa jedha malee Qur'aan nama Asuma ajjeesaa hin amma jedhu. eenyuudhaaf Hin kan lolani dogoggorte. qoy? Eenyuudhaaf daandii Rabbii keessatti eenyuudhaaf kan lolani qoy? Rabbiif lolu. Ee gaariidha. Nuti Islaamummaa keessatti sii galtee akka waan gaarii na gaafatte ati. Islaamummaa keessatti Qur'aana keessa bakka kamiyyuu yoo deemte ati lolli kamiyyuu lolli kamiyyuu lolli tokko harka baafannaadhaaf jecha loluun hin ta'u nam lubbuu namaa baasuun hin ta'u. Ammas dabalataan ammas ammoo gosummaadhaaf jecha loluun hin ta'u, yookaan sanyummaadhaaf jecha loluun hin ta'u, faayidaa duniyaatiif jecha loluun hin ta'u. Dhowwamaadha kun hundumtuu. As deebi Joozii. As deebi yeroo takka. As deebitee? Deebitan jira. Islaamummaa keessatti akka kana qabeenya kan kee qabeenya saamuudhaaf yookaan ammoo gosummaadhaaf yookaan qabeenya wanna yookaan aarii wayii qabduuf yookaan waan biraatiif lubbuu nama tokko dhabaasuun dhowwamaadha guutumatti. Saba saniif jecha Rabbiin Qur'aana keessa bakka hundattuu wayita adaba seera lolaa dhawu kaa'u Rabbiif jecha qofa akka ta'u. Rabbiif jecha loluun ammoo warra lolaniin qofa lolama. Daangaan dabrina. Bekka akkana jechuun osoo gosummaadhaaf taate gosummaadhaaf namni lolu daangaa dabra. Rabbiif hin lolu moo Rabbiif lolu moo Rabbiitu namaaf lola? Namni akkamitti Rabbiin loluu danda'a? Rabbii moo namatu caala? Gaarii. Rabbi koo waan hundumaa Akka danda'a. isiin Of hin jedhe danda'u. Rabbi kun of hin danda'u. Ofii lolachuu hin danda'u. Ofii ijaa baachuu hin danda'u. Namni Gaafi gaafi bareedaadha maal ani tayyib gaafi bareedaadha tama gaafi bareedaadha. Isa kana ammoo isaati jette kana Rabbi ofii lolachuu hin danda'u ka jettee fi dhugaadha. Rabbiin lolee jira warra asiin duraatiin baay'ee loleetiin jira. Humni Rabbiidha ammoo humna wal qixxaatuudha miti, humna namaati walitti hin dhufu yaa gobaziiru. Rabbiin yoo lole bar bubbee takkattiidhaan lafarra si dhaabamsiisuu danda'a. Kan laali warra Nuuhii faa bishaaniin lafarra balleesse. Huud warra Saalih warra Fir'aawnaa faa bishaaniin lafarra balleesse, kaan xir'achaan kaan bubbeedhaan. Si galtee Rabbiin loluu hin danda'uudha jechuudha miti. Rabbiin ummanni Nabi Muhammad eega Nabi Muhammad dhufaniin booda alayhi salaatu wassalaam akka ummata asiin dura balleessutti Rabbiin hin balleessu. Waadaa galeef Nabi Muhammad illee kadhatan. Eega Nabi Muhammad dhufaniin booda takkaa nama tokkollee Rabbiin akka warra asiin duraa balleessetti balleessee hin beeku. Badiin gurguddaan osoo raawwatamu jechuudha. Sababni isaadha Rabbiin Qur'aana suuraa lammaffaa irratti wagguu dubbatu walawlaa daf'ullaahi nnaasa ba'dahum biba'd. Osoo garii namaadha garii deebisuu baate, Rabbiin gariidhaan garii loleeti lolchiisee akkasitti osoo deebisuu baate sila lafa sadeetil ardu jedhe, dachiin baddee jedha. Rabbiin osoo ofii isaatiin lola jedhe humni Rabbiin afoo dhaabbatuu danda'u hin jiru. Sii galaa miti isaa. Humni Rabbiin afoo dhaabbatuu danda'u hin jiru. Rabbiin akkamitti hin lolle hin jedhamu. Rabbiin wanni nuti akka wal lollu yeroo takka naaf eegi kaa yeroo takka. Akka nuti wal lollu wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhiiseef sababni isaa rahmatummaa isaatiif. Nabi Muhammadtu kadhatanii turan. Yaa Rabbi akka ummata asiin dura fixxe sanitti ummata kiyya hin fixin jedhanii. Amma ammos eega Nabi Muhammad dhufaniin booda akka duraan Rabbiin ummata asiin duraa fixe, akka Fir'awn hin balleesse, akka warra Nuuhi barreesse Rabbiin hin balleessu ummata kana. Sii galtee kan? Kan biraa ammoo bakka tanatti xayyib waanuma ati jette kana jechuudha. Muuseen lolee hin jiru Joozii. Seera Muusee keessa lola Muuseedhaan garree ati. Museen nama waan na ta'eef lole. Eenyuuf jecha lole? Rabbiif jecha lole moo inni ufiif jecha lole? Saba Israa'eliif jecha. Gosaaf jecha moo? Saba sanaaf jecha loleedha malee Waaqaaf jecha lole kan jedhu hin jiru. Jiru Maal jechuudha. Waaqni anaaf jecha waa macaafa keessatti maal Waaqayyo nama Waaqayyoof jecha lolle sabaaf jecha loluun hin ta'amoo? Akkam gowwatisa. Ani Museen isinii lolaa jedha. Waaqayyo Macaafni Waaqayyo ani isiniifan lolaa jedha malee naa loltu waan jedhu hin jiru waan ta'eef si Tayyib gaafachuu jira. Museedhaan loli maa jedhe irree duuba? Museedhaan loli maa jedhe? Naa loli jedhetu hin taane, naaf loli hin jenne Museedhaan. Ah, maaliif lola jedhe? Naaf Maal loli jedhe namni naaf loli jedhe. Seera Musee keessatti, tayyib, seera Musee keessatti namni maqaa Waaqayyoo arrabse, namni waa maqaa Waaqayyoo balleesse ajjeefamuu maa jedhe? Seerri kun kan Waaqayyo. Namni maqaa Waaqa namni ana maqaa Waaqayyoodha, ana maqaa Waaqayyoodha, namni maqaa koo arrabse yookaan maqaa koo xureesse haa ajjeefamuu maa jedhe? Istii natti kutaa isaa ragaa isaa jedhee. Okay. Bareedduudha tun. Tana yoo liqimsite inshallah inuma sirriitti sii gala natti fakkaata. Anaaf jedha lolaa kan jedhu ragaa. Bakka itti Okay. Waaqayyo anaaf Isuma jedha kana anaaf lolaa. isa kana sii Anaaf banna lolaa isa bakka kana itti. obsi obsi ka jarjartee maa dubbatta sa? Nagaadhaami. طيب ممكن. Waaqayyoo, ana Waaqayyoo. Tamam. Afur. Yeroo keenya dhumaa rakka. Qoy, qoy, obsi, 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 yeroo takka, obsi, obsi, obsi. 14. طيب، أيوة. Boqonnaa أيوة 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 argeetiin jira tamam. Galatooma warri jala illee eertan illeeni. Barreessu Akkana jiru jedha. warri jala barattoonni kee. Hayyatoo akkana jedha. Akkasumas namoota Israa'elitti dubbadhuu jedha. Namoota Israa'elitti dubbadhu. Waaqayyo namni ana Waaqayyo isaa abaaru cubbuu isaatti haa gaafatamu. Namni maqaa ana Waaqayyo arrabsuudhaan salphisu haa ajjeefamuu jedha. Eshi. Eshi hin jedhin. Tole jedhi fudhadhu liqimsi malee tana. Kiniini wayiitti illee wanna bishaan illee barbaachisu. Ajjeefamu jedhe moo naaf ajjeesaa jedhe, naaf lolaa naaf ajjeesaa jedhe moo ajjeefamu jedhe? Namni maqaa ana Waaqayyo arrabsuudhaan salphisu haa ajjeefamuu jedha. Maal eenyuuf jecha ajjeesarree kana? Eenyuudhaan ajjeesaa jedhe? Amma fakkeenyaaf kan amma suuraa amma keessatti dubbisne lola ajjeesaa jedha. Kun garuu ajjeefamu jedhe moo ajjeesaa jedhe? Haa ajjeefamu jechuun maal jechuudha? Si hamuta maal taate nagaa qaba. Ajjeefamu jechuudha kaa ajjeesaa hin jenne bar namatti anaaf jedha ajjeesaa hin jenne bar ajaja dabarsine ajjeefamu jedhe. Ajjeesaa fi ajjeefamu tokko moo? Tole, ajjeefamu jechuun dhungadha jechuudha. Jedha dhungadha jechuudha. Ajjeesaa jechuudha. Ajjeesaa jechuudha ree? Eh, ajjeesaa jechuudha. Ajjeefamu jechuun maal jechuudha? Afaan hin beektu moo? Yiggadal jechuun maal jechuudha? አይደለም ወይንስ መተጀሰታ ወይን ዋን መቴን አጀሳ መሌ አጀሳ እንጂ Maal jetta nama isaati? Keewwata guutuun nuuf dubbifan jedheen. Keewwata sana guutuun nuuf haa dubbifamu. Ayyee tole. Mucaan na golmisiise. Ayyee dubbisee duukamee jara tuna dubbisaa jedhanii tole. Astaghfirullah. Guutummaa waldaa sanaa dhagaadhaan isa haa rukutuu jedha. Kunoo. Guutummaa waldaa sanaa Waldaan kam? Waldaa saba Israa'el. Waldaan kam? Eessatti Waldaa waldaan saba saba Israa'el. Israa'el jedha dubbis kattee kan akka jedhu jira? Waldaan saba Israa'el kan jedhu jira? هي اما خلاص gara bira dabarsi fayyaalisa karaa muda. Ani waan akkanan jaaladhu ani dunqirinaa dunqirinaa ati nagaumaan na wajjin turte na wajjin haasawaa turte. Akkasidha mijoozi. Fuulduratti wagguu na bira dhuftu ila waan waan beekamaa tokko na biratti hin mormin. Anillee waan beekamaa si mormu si galte. Nani asitti mari'achuudhaa dhufe naan jette ati. Ayyee, Sabsanii biyya si ayyee. qeebal. Waan mul'ataa tokko akkamitti mormina? Haa ajjeefamuu jedha. Amma macaafa dubbistee hin beektu moo? Seera Museeti bar. Seera Musee keessatti haa ajjeefamu hogguu jedhu waldaatu ajjeese. Waldaa saba Israa'el. Waldaa saba Israa'el jedhamee beekamaadha. Macaafa keessa bakka takka lamaa miti kun. Atamoo waan mul'ataa kanneen kanneen yoo morma jette mormiif deemu jirta malee mariifii miti. Dura marii jettee seenti. Erga sani mormiif deemte. Akkasiin jedhe waliigalatti mee bakka hawwannaadha sii kenna. Hinga hinga hinga. Isa kana ni ga'a ni ga'a. Ni ga'a waan si Kakuu haaraa keessatti dhageeffatu. dhufee maal jedhe beektaa? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kakuu haaraa keessatti. Hinga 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 gobaji ko. Hinga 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 hinga. Hinga hinga. Wannaani tamam. Maaf aartaa? Maaf aartaa? Qoy kana dhaggeeffadhu. La ani hin aaru ani adaba si qabsiisuun dirqama malee ani wanna miti hinga hinga irraan banatin tole irraan banatin yookaan gabbuu isaanii jiru. Tamam yeroo biraadha deebitee dhufuu dandeessa. Fakkeenyaaf suuraa suuraa jaafaa ata 151 irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق jedha. Lubbuu Rabbiin kabaje dhugaadhaan maletti lafaa kaatanii hin ajjeesinaa jedha. Ammas ammoo suuraa 17ffaa aata 33ffaa irratti ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Lubbuu dhugaadha lubbuu Allahin kabaje san lubbuu Rabbiin kabaje san isin lafaa kaatanii hin ajjeesinaa jedha. Suura 25ffaa aata 68 irratti illee akkasuma jedha. Mu'mina jechuun warra Rabbiiti jechuun warra gabroota Rabbii jechuun warra lubbuu Rabbiin kabaje lafaa kaaniin ajjeefne jedha. Si galtee lubbuu takka si galtee hatta amantii biraallee yoo qabaate nam tokko amantii biraallee yoo qabaate Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nama waadaa walii galanii nagaha wajji jiraachuu jiran namni tokko lafaa ka'ee namni ajjeese man qatala mucaahadan nama waadaa walii gallee nama amantaa biraa qabu ka waadaa walii gallee jiraachuu jiru tokko namni ajjeese lam yarih raa'ihata aljannaa jedhan foolii jannataadhaa hin arguu jedhan. Si galtee hadiisa biraa keessatti ammoo Fa'ana hajiijuhu yawmal qiyaama. Guyyaa qiyaamaa anatu fuuldura Rabbii dhaabbatee isa kassasaa jedhan. Amantaa biraatu yoo qabaate nama nagaa wajji jiraachuu jirru jechuudha. Ammas ammoo suuraa Mumtaxinaa keessatti Rabbiin warra isin hin ajjeefne, warra isiniin hin lolle, warra biyyarraa biyya keessanirraa isin hin baafne isaanii wajjiin haqatti dalagaa, isaanii wajjiin nagahan jiraadhaa jedhee Rabbiin nu ajaje. Warri Rabbiin ittiin lolaa nuun jedhu warra lolan wajjiin. Warra lolan wajjiin eenyullee lola. Islaamummaan dhiirummaa akkuma gara laafummaa nu barsiiftu dhiirummaalee nu barsiifti. Islaamummaan dhiirummaa nu barsiifti. Nama si lole, nama si ajjeesuuf deemu, ganda kan keetti si ari'uudhaaf deemu, biyya kan kee sirraa fudhachuudhaaf deemu, kan akkas isa ofirraa dhoowwu isin jetti malee jalatti du'i isin hin jettu. Tamaam? Garuu ammoo lafaa kaatee nama kiristaana nagaa wajjin jiraachuu jirtu, waaqeffataa nagaa wajjin jiraachuu jirtu yookaan nama amantii biraa qabu, nama nagaa wajjin jiraachuu jirtu lafaa ka'ii amantii san waan qabuuf jecha ajjeesiin jettu tasuma taate hin jiru kun. Islaamummaa keessa guutuma keessa suufatta shan hin jiru. Guutuu Islaamummaa keessa suufatta shani seenaa muslimaa keessa illee hin jiru. Amantii biraadha waan qabuuf jecha nama san lafaa ka'ii ajjeesiin jedhu Quraan. Hadiisni illee hin jiru. Islaamummaan seerri Islaamummaa kamillee hin jiru. Kitaabni illee kam hin jiru. Nama siin lolu dhugaadha hin loltaan. Harbiyyii jedhama inni sun. Nama siin lolu loliini jedha. Nama biyyaa si baasuudhaaf deemu atillee biyyaa baasi. Nama si ajjeesuudhaaf deemu atillee ajjeesi ofirraa dhoowwu. Islaamummaan isa kana. Nama si afoo dhaabbateetiin akkanan gootu siin jedhu, nama amantii kana waan qabatteef, Islaama waan taateef, amantii kan kee lallabdu, amantii kan kee akkas hin gootu siin jedhe si afoo dhaabbatu, uf dura adeemsisi. Yalla. Uf dura adeemsisi deemi siin jedha. Si galtee? Akkas maal carraa si kenna qabu? Hagammaa sirra jira ijoollee gadi hin darbatta ammoo ijoo. Yalla carraa naa kenna jedha sun nama sirnaa na godhatee wayi. Nama sirnaa of gootee tumaan carraa naa kenna jettamoo dhuba? Bismillah. Akkas Islaamummaan walii galatti. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Faaruun ka Rabbii keenyaati ka Islaamummaa nu badhaase. Wallaahi. Islaamummaa nu badhaase. Walillaahi alhamdu wal minna. Sini galtee akkasiidha Islaamummaan kana nu barsiisa. Saba kanaaf jecha lolli gurguddaan kan amma addunyaa keessatti gaggeessaa jiru. Keessattuu jaarraalee as Nabi Muhammad asi Nabi Muhammad alayhi salaam erga ergamanii as lolli gurguddaan namoonni keessatti dhumatee nama lola muslimni jalqabee miti. Lola muslimni jalqabee miti. Jaarraa kanas jaarraa duraas. Lola addunyaa tokkoffaadha bara 1914tti kan argame. Muslima miti. Kan namni miliyoonii meeqa dhumate. Lolli addunyaa lammaffaalee muslima miti. Al-Huruubu Salibiyyaa jedhamee, lola masqalaa jedhameetiin kan duraan beekamu, lola qulqulluu jedhamee kiristaanota adeemsisaa ture. Nama miliyoonota hedduutti lakkaa'amutu muslimni hedduun ajjeefame. Isaantu gaggeessisa. Muslimni bakka seenetti waa ijaara malee waa diigaatiin hin deemu. Tasuma taate. Muslimni bakka seenetti waan san, fakkeenya Indunuuziyaa wanna Ispeenii yoo ilaaltan, Ispaaniyaa Ispeenii yoo ilaaltani, Ispeen biyya muslimni jaarraa sagalii fi jaarraa saddeetiif bulcheedha. Waggaa 700f wayi bulchan. Ispeen keessatti ni ijaaran. Awurooppaan har'a kana beekumsaan akka daddagaagde kun gaafa san Ispeen keessatti waan muslimtoonni barsiisaa turanii yeroo san warri Vaatikaan faati qeessonni akkasumallee namoonni kiristaanaadha achi barataatiin deebi'anii Awurooppaan kun sababa Ispeen jechi sababa Ispeeniitiif jecha ifte. Muslimoonni waa ijaaran malee waan diigan. Takkaa seenaa Islaamaa keessatti waa diiguun hin jirtu. Bakka seenan ni ijaaran. Waa diiguun hin jirtu. Tasuma taate. Laakiin lolli bu'aa hin qabne, lolli nama nyaatu qofti kan argame sababa eenyuti? Sababa muslimaatii miti. Bara muslimii dhaqee biyya takka weeraree lafumaa ka'ee akkanumatti calliseetiin biyya takka weeraree nama ajjeesee nama ajjeesuu qofa dhiiga namaa lafatti naquudhaaf jecha takkaa muslimiin lolu waan akkasiiti. Nuti lolli keenya nama wal lola qabnu wajjiin dabalataan Rabbi kalimaa Rabbiidha jecha Rabbiidha ol fuudhuudhaaf jecha malee waan biraatii miti. Kalimaa laa ilaaha illallah jettu ol fuudhuudhaaf. Saniin ala immoo biyya seene, biyya muslimni seene guutuu hin ijaarame. Hawaasa sanii walitti makame. Bakka akkasitti ijaaramaatiin dhufe. Islaamummaan akkasitti dhufe malee lolaani miti. Garuu ammoo faallaa sanii yoo ilaalle, lolli addunyaa tokkoffaaf lolli addunyaa lammaffaadha nama miliyoona 50 oltu itti dhumate. Takhayyal. Nama miliyoona 50 oltu itti dhumate. Lolli kunniin lamaan iyyuu lola muslimni harka keessaa qabuudhaa miti. Lola warrummaan kiristaanaatii fi warri isaan deeggaru kanneen jalqabee jechuudha. Ofii isaaniitu wal rukutan. Amma isaatii kana lola kana adeemsisaa jiru. Balaa lolaadha kan qabsiisu bakka hundatti muslima miti bara. Muslima miti. Kan ajjeefamutu muslima malee. Kun Israa'elii biyya kana keessa. Kun ammoo Ameerikaadha. Biyya kana guutuu, biyya addunyaa kana guutuu kan goolaa jiru kana akkuma arga godhatu ka ammas meeshaa waraana gurguddaa hojjeteetiin lafarra dhabamsiisu. Nikulara kan jalqaba hojjete Muslimaa miti. Muslim dirqameetiin, Muslimni uf qabeetiin jiraachaa ture, wanni kun waan hamaadha jedhe. Dirqameetiin nama ofirra dhoowwuudhaaf jecha namni hojjechuudha jira malee, nikulara kan hojjete, meeshaa addunyaa kana guutuu yeroo takkan balleessuu danda'u, biyya tokko guutuu balleessuu danda'u kan hojjete kiristaanota. Warruma amantii kiristaanaa himatu. Biyyootuma amantii kiristaanaatiin bulle jettu. Amantii kiristaanaadhaa qabatteetiin jirtu. Ameerikaa, Raashiyaa, isaan kanneen. Biyyoota kanneen, biyyoonni beqa uummanni kun hatta Chaayinaan faati kuwwan illeen isaan ofirraa dhoowwuudhaaf jecha wanna jedhan malee. Lolaan wal qabateeti lolli Musliimni mee kiristaanota kana na ajaa'ibsiisa baran. Wallaahi, wallaahi na ajaa'ibsiisa. Islaamummaa ajjeecha nama barsiisaa jedhan. Kan akka islaamummaadhaa nagaa nama barsiisu jira sadachi kanarratti kan tartiiba qabu. Yoo loleyyuu lolli isaa tartiiba qabu. Islaamummaa keessatti bar daa'ima ajjeesuun dhowwama, dubartii ajjeesuun dhowwama, maanguddoo ajjeesuun dhowwama, qeesii ajjeesuun dhowwama, nama amantii ajjeesuun dhowwamaadha. Namni ajjeefamu nama lolu qofa, muqaatil. Nama lolu qofa, nama siin lolu qofatu ajjeefama. Hatta biyya tokko, biyya siin lolan keessa yoo seente, nama lolu qofatu ajjeefama. Kuwwan dhowwamaadha guutuun isaa. Dubartiin dhowwamaadha. Maanguddoon dhowwamaadha. Namni amantii ofii callisee gaggeessu, kan beete kiristaana ofii keessa jiru, kan bakka waaqeffannaa ofii jiru hin ajjeefamu. Xayyiba hin diigamu. Isin galtee? Xayyib, garuu amma faallaa kanaadha, mee amantii kiristaana daa'ima ajjeesii kan jedhu jira. Harree ajjeesii kan jedhu jira. Gaala ajjeesii kan jedhu jira. Dubartii ajjeesii kan jedhu jira. Ijoollee dhiiraa ajjeesii kan jedhu jira. Dubartiillee ajjeesii kan jedhu jira. Ulfa garaa keessaa baasii kan jedhu jira. Wallah, akkanatti dubbate. Ganda guutuu gubii jedha. Lafarraa balleessii jedha. Yoo xiqqaate meeshaan waraanaa bakka 300 olitti dubbatamee jira. Meeshaan waraanaa macaafa keessatti jechuudha. Qur'aana keessatti meeshaan waraanaa tokko dubbatamee hin beeku. Tokko hin jiru. Jalqaba irraa haga xumuraatitti meeshaan waraanaa hin jiru. Meeshaan waraanaa hin dubbatamne, Rabbiin hin dubbanne. Sababni Islaamummaan nagaa barbaaddi. Hin jiru meeshaan waraanaadha. Eeboo kan inni jedhe sun ammoo suni bar Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaa warra Rabbitti amantan jedheeti, "layabluwannakum Allahu bishay'in min as-saydi tanaaluhu aydiikum wa rimaahukum liya'lama Allahu man yakhaafu bil-ghayb" ka jedhe sun irraa dhoowwe. Isin qormaata hin waraaninaa, hin fayyadaminaa jedhe bar dhadhoola jechuudha. Dhadhoola hatta busaayee, busaayaa garagaraadha yoo fudhattan iyyuu, osoo ihraama irra jirtan hin nyaatina, bineensa hin ajjeesinaa jedha suniyyuu. Tabaan bineensa hin ajjeesinaa sunuu dhoowwaa irratti dhufe malee ajjeechaa hin jedhu, ajjeesaa hin jedhu. Meeshaan waraanaa hin jiru Qur'aana keessa. Awwal kiyya. Amaa gaama garuu macaafa keessa yoo ilaalle ammoo, macaafa keessatti meeshaan waraanaa waan xiqqaadhaa miti. Eboon jira. Xiyyi jira. Waaqayyo xiyya billaa isaadhaan luqqifatee ka'ee jira jedha macaafa. Xayyib, hogguu akkan daa'imni xixiqqaan amma hogguu kana dhaga'u maal? Fannoon wanni akkanatti maraattee nama yaabbattee deemtuu fannoon sababa kana kana dubbisteeti. Meeshaa Waaqayyo cuupha isaadhaa billaa isaa luqqifatee ka'eera hogguu jiru, amma daa'ima, daa'imman xixiqqoo hogguu akkana barsiisanii, daa'imman xixiqqoon achi deemtee billaa isaadha billaa hojjechuu jalqabdi mukarraa. Sammuu daa'immanii keessatti kan argamu, sammuu nama dubbisuu keessatti billaa luqqifatu kan. Waaqayyo xiyya isaa hidhatee ka'ee jira jedha macaafa. Tayyib. Xiyya kan kee hidhadhu ka'ee jedha. Namni seefii harkaa qabaatee nama hin ajjeefne abaaramaadha jedha. Namni seefii billaa qabaatee nama hin ajjeefne abaaramaadha jedha. Yaa jamaa, jechuun kana akkanatti nama barsiisaa isa kana. Moo erga sani islaamummaa akkamitti wanjala? Islaamummaan akkamitti wanjalama? Waa'ee lolaati. Tamaam. Faallaa sanii yoo ammoo seenaa kana seenaa bal'ifneeti ilaalle ammoo, islaamummaa bakka seene hundumaa, bakka seene hundumaa jaalalaan nama qabate malee, kanaaf islaamummaan ititee bakka hundatti eenyummaa ofii fudhatee taa'e malee, islaamummaan lolaan hin seene tasuma taate. Yeroo amantii kiristaanummaa ilaalle bari lolaan dhufe haqiiqa dubbachuudhaaf. Itoophiyaa keessa amma amantiin islaamaa lolaan hin dhufne, karaa naggaadeetiin seene. Garuu amantiin kiristaanummaadha izaanaan gaafsan ummata fixe, ummata ajjeesee, akka seenaan dubbatutti ummata giddiidhaan qabsiisee jira. Beekamaadha. Minilik iyyuu maal Arsii fi Harargee kana wanni mataa fi morma irraa jiraate harka irraa muraatiin turee fi kiristaanummaa maaf hin qabane, maana jalatti hin bulle jedheeti. Tamaam, beekamaadha kun. Islaamummaan ammoo karaa nagaa ta'e seene. Takkaa seenaa Islaam, seenaa Itoophiyaa keessatti islaamummaa kana uummanni musliimaa kun Sheekota, rabbi guutuun jedhi isaa lolaan saalfanne kan seename. Saalfanne, sheekota, lakka lakka kana hunda dhiisa, baay'ee baay'ee haasa'attan. Hin saalfattanii xiqqoo mallee kekkota. Kolfan nu qabaara dhiisaa rabbi jedha. Rabbi isin qabne. Maal maal maaltu kolfas qabe? Maal mee wanni si kolfisiisu maalidha kana keessa? Hin gammadde moo? Uff, na gammachiistan. Ati amantiin musliima kana hunda gaariidha dhugaa rabbi. Wallahi akka amantii musliimaatu gaariidha si jedha. Sa amantii ragaadhaan si quubsu. Amantii jecha si quubsu. Amantii amalaan si quubsu. Baay'ee manatti tole. Baay'ee sitti tole. Tayyib tamaam. Akkasiin jedhe ati Arsiidha mee ati ilma Arsiiti na fakkaata. Yoo loqodaan kee dhalaata. Tamaam. Minilik maaliif Arsii ajjeese si? Nu waa'ee namaa irraa dubbataa hin jirru waa'ee Minilikii illee miti. Minilik Maaliif aangoo maaliif qabe. kolfitaree? Waa'ee Maaliif Minilikii miti. kolfitaree? Sababni isaa Waa'ee sababa maaliif Minilikii miti. kiristaana hin taane maaf ortodoksii hin taanedha. Achi as illee Haile Sillaasee illee Nu alaa waa ture. Maaliif an Yohaannis ortodoksii maaliif? miti kaa. Tayyib maal No, no, beenteen no, sana no. beenteen An beenteen ati maqaa ortodoksii miti. Waa'ee maalidha? ortodoksii nan gashu ana. Nan Ati gashu ana maalidha? waa'ee ortodoksii. Maalidha ati? An peenteedha. Macaafni keenya qalaa ka jedhu hin jiru, naaludhaa ka jedhu hin jiru, ajjeesi ka jedhu hin jiru tokko illee. Isinuma bira jira wanti jiru. Tamaam Tiraamp beenteedha maaf lolare? Eenyu? Tiraamp beenteedha maaf lolare kun been loluu jira Tiraamp beenteedha. Ana uff, nu waa'ee namaa hin dubbanne bar. Nu Waa'ee waan waa'ee macaafni nama keenya dubbattaa jedhu. dha. Waan namaan dubbattu No, waan inni Tiraampi dubbatte. Tiraampi waaqaa miti namaa bar. Tiraampi namaa Maal? miti bar. Tiraampi Maal akkaataa macaafni paasteroota? jedheen bulchaaraa biyya fi. Paasteroota No, no, beenteetiin no. kan eeggadda kana Macaafni eebbitee hin hordoftu moo ati miidiyaa hin hordofu na fakkaata. Ani baay'ee illee hin hordofu garuu ani hojii hojjedha. So Ati miidiyaa Tiraampi hordoftu ta'a. Tiraampi Tiraampi no Tiraampi akkaataa macaafni jedhuun hin bushu akka mataa isaa akka seera luga mataa ofii akka seera luga biyya ofii busha malee Tiraampi macaafa qulqulluu dubbisee biyya ofii hin bushu. Isinii galee. Wanta gurguddaan dhufanii eebbisaa turani. Waaqayyo si haa gargaaru jedhanii eebbisanii ati leenca keenya jedhanii Yesuusiin fakkaattaa jedhanii iyyu. Ilaa Muusee fakkaattaa jedhaniin isaan. Kana kan jedheen paasteroota keessan nuyi miti bar. Paasteroonni keessan Muusee fakkaatta jennaan ani inumaa Yesuusiin fakkaattaa jedhe namtichi. Nuyi miti ka akkas jedheen nuyi miti bar. Paasterii keessantu eebbisee gadhiise. Nama ajjeesee jennaan. Maal lola kana lola kana irratti waan gaarii goote jedhanii kan gaggeesse paasteroota keessani. Paasteroota beenteeti. Sheekota ila dhugama isinii himuu fi waan seera qabu waan Wama waan sitti gaarii mul'isu qoy waan qoy qoy sitti mul'isa qoy no sitti no no mul'isa qoy qoy sitti waan mul'isa. gaarii dubbadha boruufillee arraba keessan dura du'a Laa waan gaarii wallah ani dubbadha waan waan deema. waan sobaa tokko illee hin dubbanne qoy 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 sitti mul'isa mee bane. Mucaan maal ta'e taane waan jedhe kana soba se'aa jira moo inni? Oma gaarii dubbadha. Oma hundaafuu oma gaarii dubbadha. Amma jechuun waan Qoy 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 qoy. Hin agartaa qoy waan sitti mul'isa. Tamam. Waa sitti mul'isa. Argu jirta sa kun Tiraamp ila kuno. Kunni keessota. Dhaga'u jirtaami? Kun laal akka itti marsanii kun kadhatuuf jiran. Abu Maazin didanii jiru. Kun guutuun paasteridha qeesiidha kun hundi isaa. Qeesii Ameerikaa qeesii pheenxeen qabdu addunyaarra kan jiru keessaa kunniin gurguddaa. Kun hundi isaa qeesiidha. Qeesii Ameerikaa keessa jiru gurguddaatu dhufeetiin isa eebbise. Eega sani ati ammoo amma lakki maa waan baga nama tokko naan jette baga moo? lola kaastee baga lola kaastee baga ajjeestee baga akkas gooteedha amma kun. Laa waan waan lolaatti wal qabate musliimni lola irratti hin xiyyeeffatu. Musliimni takkaayyuu lola lola dheeboteellee hin beeku takkaa loleellee hin beeku jechuun ofirraa deebisutti amana malee Amantii keessa islaamummaan. irratti amantii keessa irratti du'i ajjeesii ajjeesiitiiti du'i amantii kee irra tuqe jaadatti bahee jira. Amantii kan maal amantii kan keessa tokko itti jihaada jihaada jechuun maal lola jechuu miti hiika Arabiffaan beektu moo jihaada jechuun lolaa miti hiika Jihaada Arabiffaan. jechuun maal jechuudha? Jihaada jihaada jechuun lolaa miti bar. Jihaada jechuun ijoollee na garsiifte sa. Jihaada jechuun afaan Arabiffaa keessatti waan tokko jabaachuu jechuudha. Jajjabaachuu sirriitti sirriitti jajjabaachuu jechuudha malee jihaada jihaada jechuun lola jechuudha miti hiika Arabiffaatiin. Dictionary keessa seen itti ilaali lolaa miti. Dictionary yoo beekte Kenna amantiin jajjabaachuu. Nama ajjeesin jedhu isa isa naaf jedhanii si ari'atani ari'atamii fi isa kabalaa cinaa mirgaa si dha'e cinaa mirgaatti deebisi, ka bitaa si dha'e cinaa mirgaatti deebisi jedha malee kenna nama ajjeesii, nama reebii, amantii naaf jedhaatii nama qalii, nama tumii, maal godhii ka jedhu hin agarre ani. Tamam. Hayyee tole. Nama bitaa si dha'e mirga jala qabi. Nama mirga si dha'e bitaa jala qabi jedha. Eh, macaafa Akkasii? Jedha. Anaa miti, macaafa qulqullu jedhe. Tamam, tamam, bareedaadha. Yoo nama tayyib kun kaballaadha. Kaballaan laafaadha dhiisi. Kaballaa amma mee jala qabuuf jala qabuun dhiisna san. Kaballaan laafaadha amma kun. Hayyee nama morma si muruu dhufe hoo akkam godhi jedha? Gatiin keessa waaqarra guddaadha jedha. Naaf jettanii yoo Akkam godhii jedha? Akkam godhii jedha? Dhayin jedhu tokko. Dhayin jedhu tokko. Akkam godhii jedha nama dhayin jedhu jedha. Ni duuta Akkam kun. godhii jedha? Hin tuqi Du'i jedha. Hin tuqini jedha laa. Ila anaaf jedhanii nama si dhaye cinaa mirgaa yoo si cinaa bitaa si dhaye ka mirgaa itti kenni Abbaa waan jechuun du'i kaballaa jechuudha. dhiisi. Waan Dhayin kaballaa jedhi bira takka. dabri. Yaa goota. Waan kaballaa bira dabri. Kaballaa waan laafaadha kun. Waan kaballaadha dhiisi. Nama morma si muruu dhufe, nama si ajjeesuu dhufe akkam godhii jedha? Amma waan lolaa haasa'uu jirra malee waan kaballaati miti. Kaballaa bira dabri. Tayyib. Kaballaa nama waan xiqqaadha. Kaballaa Kaballaan amma lolumaa mire. Kaballaan lolumaa bar. Biyya keessa kaballaan lola jedha. Kaballaan dhungoodha re. Kun lola jedhamu kun waan daa'imman xixiqqoo wal gootu yookaan obboleessi kan kee yookaan namni sitti aanu fa'aa wal kabalu. Nama walitti aanu wal kabala malee namni wal loluu dhufee wal hin kabalu. Kaballaa miti barka wal nama walitti aanutu obboleessa kan keetu fira kan keetu wal kabala. Nama walitti aanutu wal kabala malee diinni alaa dhufu si ajjeesuu dhufa malee si kabaluuf hin dhufu. Namni wal kabalee wal lola moo ati nagaa qabdaa? Eessatti biyya kamitti namni wal kabalee wal lola? Wal kabaluun nama firaa wajjin, nama sitti aanu wajjin, nama wajjin jiraatu wajjin. Isa kana mee obsuu dandeessa tayyib. Kana jala qabuu dandeessa, kana jala qabuu dandeessa mee ni ilaalla isa sana. Ajjeechaa hoo nama si ajjeesuu dhufe akkam godhi jedha? Warri koomentii seera siraa ta'e egaa. Pheenxee Ati haa warra koomentii shubbisullee dhiiftee naan seera deebistu siraa. moo ati? Ati naan deebistu moo ati? Ee ee kenna sheekota dhiifama naa godha macaafni waan jedhu namni barbaadellee isin haa ajjeesu isin haa tumu isin waan barbaade haa godhu hin tuqini jedha bakka karaa gabaabaa hin Eessatti tuqini. akkas jedha mee naa kenni. Mee bakka san barbaade. Huh? Nama isin ajjeesuu dhufe hin tuqinaa ka jedhu eessarra jira? Jira, macaafa qulqulluu keessa jira iddoo isaa yaadadhu garuu dubbiseera iddoo isaa amma hin qaban. Hayyee. Jira. Ana ammoo nama nama si Museedhaan ka ajajame sii kennu amma nama si nama sooree sii jechuu dide ajjeesi ka jedhu sii kennu. Lafarraa balleessi ka jedhu. Dhageeffataa ture dhageeffataa ture iddoo sanis iddoo sanis dhageeffataa ture. Tayyib sii kennu Kakuu ammas haaraa dabalee. keessa inni sun. Kakuu haaraa keessa dubbistan na fakkaata Musee. Kakuu moofaa keessa jira. Kakuu moofaa keessatti ajjeesii jedha. Nama nama Kakuu siin moofaa lole keessa warra siin lole ajjeesii jedha. Warra siin lole yoo isaan si didanii siin lolanii ajjeesii jedha. Mee si haa kennu qoy yeroo takka banee sii kenna si dubbisa. Arge Ati dura waan dubbiseeruma kaballaa ture takkaa bar tokko taasaa waan gisee ta'eef. mucaa Joosi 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 gisee dubbistan dhagaa ture. Okay, amma si dubbisa. Dhageenyerraa yeroo nu qusadhu awwal. Ageenne isa san ageennee jirra bar. Tamam, tamam. Qoy qoy yeroo takka. Maal jedha? Ati jedha seera keessa deebii boqonnaa 20 lakkoofsa 10 irratti ati mandara tokkotti duultee yeroo itti dhiyaattu dura dhaamsa nagaa itti itti dhaami. Isaan deebii nagaa siif deebisanii karra isaanii yoo siif banan namoonni achi keessa argaman hundinuu hojii humnaa siif haa hojjetanii. Si wajjin nagaa buusuu didanii yoo si lolan garuu jedhe. Dhageeffadhu. Si wajjin nagaa buusuu didanii yoo si lolan garuu jedhe. Ati mandaricha marsi mandarichatti marsii jedhe. Waaqayyo gooftaan kee mandaricha harka kee keessa yommuu yeroo buusutti achi keessa dhiira kan ta'e hundumaa billaadhaan rukuti jedha. Billaadhaan rukuti jedha. Ee ee amma xiqqoo na eeg na egeeffa Aasha haga beekurraa anillee beekumsa baay'ee hin qabu haga beekurraa isinii hima xiqqoo na Hayyee. eegga na na dhageeffadha. Ah. Ee kakuu moofaa keessatti dubbatame ee eesse ee mi'uutii qabadhu eesse sagalee si bira jira. Kakuu Kakuu Moofaa keessatti tokkoffaa irratti bara san keessatti isinii dhufa na dhageeffadha. Bara san keessatti namni maal godhaa? Waaqa gara waaqaa dhiyaachuuf ciincaa dhiyeessa. Isa kana immoo Yesuus Kiristoos dhufee nuu du'e wanti qalamu hin jiru. Lammaffaa ammoo lammaffaa irratti ammoo wanti macaafa macaafa qulqulluu keessatti wanti jijjiirame baay'ee jira. Kakuu haaraa keessatti isa ta'e Yesuus Kiristoos seerota kudhantu jira gara waaqaa dhiyaachuuf jechuudha. Seera kudhanii san lama godhe kakuu haaraa keessa jechuudha. Kan na gaafatte si Joker. Wanti kana Naa gaafatte. galee bar ufaa Macaafa keessatti ufaa jira. Museen Ufaa dhaggeeffadhu jira. kaayirota. Ee. Maal dhagaa ture miti? Isa san ufaa jira naa galee bar naa galee naa geeffadhaa kaa. Sadaffaa irratti ammoo Kanaaf haa ta'u sadaffaa irratti ammoo Musee bara san yoo jirtu. Obsi Elsaa kan jettu kun dubbadhati Joker. Ee.